Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a ruuza misira hojjedha. Ruuzaa fi misira waliin ruuz filaadistiidha. Ruuza dhiqame misira wajjin kan waliin ta'e ruuza masrii qaba. Timaatimii cirame qaba. Shunkurtaa qaba. Zayituunan hojjedha. Zayituuna hedduun itti buusa. Yoo xiqqaate taasaa shaayii tokkon itti buusa. Achi boodaan shunkurtii koo kan qopheeffadhe itti naqa. Haala argitan kana shunkurtaan koo bilchaataa jira. Shunkurtaan koo erga xiqqoo bilchaatee booda hedduullee shunkurtaaf timaatimiin sirriitti bilchaatuu hin qabani, jiddu gala ta'uu qabani. Timaatimii koo kanin ciradhee mulluq itti godha. Nyaanni kun nyaata hedduu karaa gabaabaan daqiiqaa xiqqishuu keessatti bilchaatuu fi nyaata foon homaa homaa hin barbaachifne, nama dhukkubuu fi nama nyaata nyaachuu hin dandeenye, nama jaartii daa'imman hedduu barbaachisaadha. Birootiin ammoo missira qaba waan ta'eef haala argitan kanaan timaatimii itti mulluq godhadheera. Waliin haa bilchaatu, niin qadaada. Yoo xiqqaate daqiiqaa 5. Wow! Mashallah. Haala kanaan shunkurtii fi timaatimiin keenya bilchaateera. Haala isin argitan kanatti itti qadaadee jennaan mukuk jedhee bilchaate. Misirri koo dhiqame as jira hunoo, misiraa fi ruuziini. Ruuz masrii fayyadamanii, ruuz abbaa barbaadanii fayyadamuu dandeettanii. Garuu ruuza firee xixiqqaa ta'uu hin qabu. Keessattuu namoonni ijoollee qabdanii, ijoolleen tiyya waa naa nyaatuu diddee, ijoolleen tiyya maal maal jettanii, haala kanaan hojjetuu dandeettu. Erga haala kanaan itti naqattanii booda sirriitti waliin dhooftu. Soqiddatti godhattanii, soqiddi beekamaadha. Nyaata kamuu keessattuu barbaachisaadha. Soqiddatti godhattanii biyya keenyatti illee wanni kun hedduu barbaachisaadha. Maaliif? Tokkoffaa karaa gabaabaadha. Waa hedduu hin barbaachisu. Foon homaa homaa hin barbaachisu. Shunkurtii, zayitii, timaatimii, ruuza, ruuza firee gugurdaa fi missira. Kun immoo karaa gabaabaa kamiinu hiyyeessis dureessis argatuu waan danda'u. Qaamaaf immoo hedduu nyaata bareedaadha. Lallaafaadha. Waxiidhaan seenaa maankaadhaan nyaatama booda. Lallaafaadha, bareedaadha. Haala kanaan sirriitti waliin dhooftanii hanga sukkuumamutti jechuudha. Achi boodan bishaan danfaa killisitti gootanii qadaaddanii qaaraa irra buustuu jechuudha. Qaaraa dhaabbatumaan jechuudha. Qaaraa akkuma jirutti jechuudha, hin ciramutti. Lanagarin namni keenya waan nama gubu jaalata waan ta'eef ittillee ciramu rakkoo miti. Yaa arabdoonni hedduu waan nama gubu ganama irra fayyadaman waan ta'eef ani akkuma jiruttiin keessatti darba, garuu akkasumatti nama guba. Haala argitan kanaan xiqqoon hin qadaadha. Suusii jechuun qulleetii isa jedhamu san waan aqlaalle wajjin wal fudhatuuf walitti deebina. Haala argitan kana qulleetii wajjin wal fudhate xiqqoo waliin dhaya. Samana saman yookiin ammoo dhadhaa arabdoota isa saman jedhamu kan isuma qabdan itti godhuu qabdan, garuu saman Misrii irraa kan dhufeen qaba. Kan itti buusa. Amma inni itti buusullee isin agarsiisa. Kottu, saman koo qixxee zayitiiti, akka zayitii xiqqaadha. Isa kana jechuudha. Okay. Yaa amma kuni distii ol guuta amma hedduu bishaan yoo itti dabalee ni afuuffama. Dhiifama, afaan Oromoo afaan sadii walitti dhiyaatin deema waan ta'eef dogoggora kootiif dhiifama guddaa isin gaafadha. Turiinsa biyyarraa turee fi afaan sadii wal keessa dhayaa waan hin fayyadamuuf arasamanii kana immoo ingiliffallee dabaladhee barataa hin jira. Hooy hooy, welcome. How are you jedhaan jira. Yaa haala kanaan bishaan keessan killisatti gootanii haala kanaan bishaan keessan itti killis gootanii ni qadaaddanii yoo xiqqoo tan taqattaqee booda sirriitti waliin dhooftan jechuudha. Qaaraa kennallee amma killisitti goona qaaraa. Arabdoota akkanattiin qaaraa nyaachisuu barsiise. Qaaraa fi shunkurtii akkuma Itoophiyaatti hin fayyadamanii baratanii jiranii. Homaan jedhan hanga tokko jechuudha. Nyaanni qaaraa hin qabne namaa hin nyaatamu jedhan. Wow. Bishaan dabalata barbaadayyuu namoonni tokko tokko furdaa barbaadanii akka ruuzatti kan wal qabate, namoonni tokko tokko qal'aa barbaadanii, warri mana kanaa immoo aynata lamaanuu ni barbaadanii. Abbaan manaa kan qal'aa barbaada, kan bishaan akka bishaanii kan akkanaa kana jechuudha. Haati manaa immoo kan furdate barbaaddi. Yaa ani immoo addaan qooda booda kan isaa qal'aa haa ta'u, kan isii haa furdatu jedhee, kan isaa osoo sirriitti hin furdanne nurraa qica. Akkasi. Haala argitan kanaan namoota qal'aa barbaadanii gahee jira jechuudha. Namoota furdaa barbaadaniif hanga inni bishaan fixatutti eeguu qabanii. Kun amma qal'aa fakkaata malee yoo qiccanii ho'aan kun nama nyaachisu, hedduu nama gubu waan ta'eef, hanga qorrutti yoo eegani yoosuu jabaataa jechuudha. Wow. Wow. Haala kana fakkaata. Daa'immaniif, jaartotaaf, nama nyaanni nyaata nyaatuu dadhabeef, nama nyaata yani foon homaa homa godhuu hin barbaanne, kan foon dhooggameef, kan foon hin qabneef nyaata hedduu karaa qallaaliidhaan gayuu barbaachisaadha jechuudha. Bismillah.